Jirra jirtu akkamna keessanii arras deebinee jirra arra dhimma gabaabaa tokko waliin dubbanna. Akkuma mata duree irratti kaa'uu yaaletti dhimma ibsa ejjennoo ABO fi akkasumas atakaaroo amma miidiyaa irra deemaa jiru ABO wal qabatee gabaabaa isin ibsa. Kaleef dheengadda dhimma bu'aa filannoo ABO galmeessee irratti yaada gabaabaa tokko kennee maxxansaa ture. Ibsa ejjennoo ABO irrattis wantoota adda addaa ilaalaa jirra. Isa kana irratti yaada gabaabaa tokko isinii kennuu barbaade. Maaf jennaan namoonni baay'een information darbaa jiru kan atakaaroo uumuudha. Kana irratti qulqulleessuun barbaachisaa waan ta'eef isarraa dubbachuu barbaadeeti. Tokkoffaa ABO yeroo jennu ABO kamii gaaffiin jettus kaatee jirti. ABO'n baay'eedha. Akkuma beektan garagaratti bara baraan addaan ciccitaa ture jira. Dhaabaa garagaratti addaan qoodamee beekamu. Fakkeenya fudhachuu hin dandeenya. ABO'n gosa garagaraatu jira jechaadha. ABO WBO kan jedhamu tokko kan alaabas kan ABO beekamuun fudhatee deemaa jiru. Kunis dhaaba tokko politiko militarii dhaaba of danda'e jechaadha. ABO'n biraa ammoo ABO hooggansa Jaal Daawud jalatti jiru kan amma ani irraa dubbachuu barbaadu jechaadha. ABO isa gullallee jiru jechaadha. Inni kunis ABO'dha. Kan biraa ABO Hiltan kan jedhaman kan qajeelaa Mardaasaa Anfaanti haga filannoo kana durattis ABO Jaal Daawud irraa fottoqanii addatti nuti ABO'n dhugaa jedhanii wal morkaa turan haga kaluu kanaattis sababa filannootti addaan cite malee sadarkaa murtiirraa otoo hin gahin addaan citee hafee dhuunfaadhaan dorgomantu jira jechaadha. Kanaafuu sunis ABO'dha. ABO Hiltan jedhamu ni beektu. ABO Giyoon amma immoo kan ililliitis dhufaa jira. ABO Gullallees jedhamaa jira. Baay'ate jechaadha. Kana amma dhimma sanii atakaaroo sana keessa seenuuf utuu hin taane kan kallattiidhaan irraa dubbadhu ABO Jaal Daawudiin hoogganamu kan ibsa ejjennoo dhimma filannoo irratti baase irraa dubbachuu barbaade. Atakaaroo hin barbaachifne keessa seenuu hin barbaadu. Ibsa ejjennoo kana qofa xiinxalee yaada kiyya kan kanaan dura kaases irratti deebii isinii kenna jechaadha. Yaanni akka gaafititti naa ka'ee dhimma ni maxxansee irraa ABO'n filannoo kanarratti kaayyoo fi galma gahee jira. Kaayyoon keenya galma nu gahee jira jedhanii dubbatanii. Kaayyoon isaanii maali jennee dura ibsuu yookiin hubachuu barbaachisa. Kaayyoon isaanii bara kanatti filannoo irratti hirmaachuudhaaf gara wanta lama akka ibsa ejjennoo kanarratti wanta lamatu qaba. Inni tokko filannoo kanarratti hirmaachuun dirqama kenna yeroo lama filannoon jijjiiramuu waan hin dandeenyeef dirqama seeratiin irratti hirmaannaa jedha. Inni lammaffaan ammoo carraa xiqqaa arganne irratti fayyadamnee ejjennoo dhaaba kennaa ibsuudha jedhan. Haala kana yaanni kun amma ibsa ejjennoo kanarratti bahee malee kanaan dura hin baane filannoo irratti ni hirmaannaa qofa wanti nu beeynu. Akka kaafa'ootti filannoo irratti hirmaachuuf pilaatfoormiin jiru qubsa miti. Kanaafuu irratti hirmaachuu hin dandeenyu. Namoota muraasa seeruma irratti hirmaachuu kenna seera guutuuf qofa. Ifaan ifatti nama 10 akkana naannoo Finfinneetti irratti hirmaachifna jedhanitti utuu duula na filadhaa tokkoyyuu hin adeemsisin ejjennoo siyaasa ofii qofa ibsachuudhaan haala saniin dabarsaa turanii. ABO'n amma maqaan haaraan itti bahe ABO Gullallee garuu hororoo filadhaa nu filadhaa jedhanii duula biltsiginnaadhaan wal gitu. Naannoo Finfinnee ta'anii miidiyaa irratti akkasumas qaamaanis lafa irratti Finfinnee naannoo danda'anitti sosocho'aa Oromiyaa keessa bal'inaan hirmaatanii turan jechaadha. Yeroo kana bal'inaan hirmaatan nu filadhaa filannoo kanarratti ABO filadhaa hororoo filadhaa jedhanii haala saniin bal'inaan hirmaatan jecha. So leejitimeesii sana fudhataniiti kan irratti hirmaatan jechaadha. Filannoon kun rakkoo adda addaa qabaa. Nageenyi biyyaa hin mirkanoofne
yeroo jedhamutti isaan dhimma kanarrattis rakkoo xixiqqaa jirtu boordii filannoodhaaf ibsinee jirra. Amma haala ibsa ejjennoo kanarratti rakkoo jiru boordii filannoon dhiyeessinee turre boordiin garuu gadi fageenyaan qo'atee deebii qubsaa waan kenne nutti hin fakkaatu jedhanii haaluma saniin bira dabranii asirratti gaaffin ani qabu filannoon baranaa kan ABO'n Oromiyaatti dorgomee haala nu agarre sanii miidiyaa irratti lafarratti qabatamaan konkolaataa kireeffatee maayikiraafoona qabatee Oromiyaa hunda irratti hirmaataa ture nu filadhaa jechaa ture miidiyaa irratti nu filachaa jechaa ture namni tokko caffeedhaaf erga hin filatamin maaf nu filadhaan sadarkaa sanitti hafarfamuun barbaachise erga ammoos nu filadhaa jettanii qabxii duwwaan baatan qabxii kana legitimasi isaan ni fudhatammoo maal jettan kan jedhu eegaa turre ibsa ejjennoo filannoodhaan wal qabatee bahee irratti ammoo wanti jiru filannoo kana indoorsi haala godheen kan ibsamedha malee filannoon kun legitimasi hin guunne ulaagaa hin guunne filannoo bilisaatii miti jechi jedhu tokkichi as keessa hin jiru. Kanaafuu inumaayyuu asirratti fakkeenyaaf amma ABO keewwata ibsa ejjennoo kanarratti yoo laaltan keewwata 6ffaa irratti maal jedha paartiin filatame jechaan maal filannoon kun filannoo leejitimesii ta'e jechuudha. Paartiin filatamtullee mootummaa taatullee rakkoo kana mariidhaan yookiin ammoo negoosheet gochuudhaan haala kanaan seetil gochuu malee filannoon qofti falamin ta'uu paartiin filatame rakkoo biyya kana filannoo yookiin barcuma qofaan otoo hin taane araaraanis hojiirra oolchuu qabaa jedhan kind of recommendationii kennaniif malee qaamni filatame isaan tahuu ragaa bahanii jira. Ibsi ejjennoo kun qaamni bilisaan filatame kan nuti hanga dandeenyutti irratti hirmaanne lafarrattis miidiyaa irrattis irratti hirmaanne hororoo filadhaa jennee duwwaa keessaa galle kun paartii filatame tu jira. Inni paartiin sunis paartii biltsiginnaati jechaadha. Kanaafuu paartii hinjifate probably congratulation paartiin hinjifate hin jenne jechuu dhabuun keessanii waan tokko haqa yoo xiqqaate congratulation warri morkattoota filannoo kanarratti mo'attan hin jenne garuu paartiin filatanii aangoo qabachuu keessan qofaa miti nageenya buusuudhaaf araara buusuudhaaf dhaabbilee birootiin hirmaachisaa nageenya buusaa waan akkasii recommendation adda addaa barreessaa jiran exactly what IZEMA has been doing. So ibsa ejjennoo ABO kun ibsa ejjennoo IZEMA afaan oromootiin barraa'e endorsing PPs after you participated to the maximum and you lost with 0, then again you endorsing the legitimacy of this election. Sana irraa hubadhe. Kan bira dhimma nageenya irratti biyyi tun nageenya argachuudhaaf dhaabbileen biirootis mootummaa kana wajjin hariiroon gaariin uumamuu waan akkasii barbaachisa jedhee jira. Dhimma nageenya irratti immoo ammas kan qabxiin ani dubbachuu barbaadu dhimma nageenya Oromiyaa fi ummata Oromoo jedha. Dhimma nageenya Oromiyaa fi ummata Oromoo bira utuu hin geenye garuu biyyi tun biyya Itoophiyaati. ABO'n akka paartii biyya kana keessatti biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti dorgomeeti. Kanaafuu rakkoon nageenya Itoophiyaa tokkolleen utuu hin tuqamin dhimma rakkoo nageenya Oromiyaa qofa yookiin kan ummata Oromoo qofa kaasanii dubbachuun biyya Itoophiyaa kanaaf nageenya uumuu danda'a, fala hoo fiduu danda'a.
isa kanarrattis dubbachuu hin barbaanne bu'uura rakkoo eenyu hooggansa biyyaati moo qaama fincilaa jedhamu moo eenyu kan jedhu kanas tolchinee ilaaluu barbaachisa. Maaliif jennaan kanaan duraas akkuma hin jedhe utuu Itoophiyaa kana keessa jirru biyya tokko keessa jirru naannoon tokko lola keessa jira, naannoon tokko filannoonumaa osoo hin deemsisin fincilee adda jira. Naannoon keenya ammoo Oromiyaan asitti bulchiinsa naannoo Oromiyaa jechaadha. Asitti nagaa argata. Utuu mootummaan amma abaawoodhaan paartiin filatame jedhamee indoorsi godhame kun arakkiloo jiru Oromiyaan naannoon Oromiyaa qofti kan daangaan isii daangaa administrative boundaryidha. Administrative boundary kun maintain godhamee nageenya naannoo Oromiyaa qofatti ni argama. Sadarkaa sanitti rakkoo nageenya naannoo Oromiyaa dhimma naannoo Oromiyaa qofa godhanii dhimma nageenya Itoophiyaa osoo maqaan dhahin hooggansa biyya kana hundaa bulchu rakkoo isaa tokkollee osoo maqaan dhahin exactly what Izema has been doing for the last 5 years. Oromiyaan ammoo nagaa argachuu qabdi. Abbootiin amantaa dhimma kanarratti hirmaatanii akka mootummaan nageenya buusu gochuu qabu. Dhaabbileen Oromoo adda walitti dhufanii gaaddisa ijaaratanii haala gaaddisa ijaarataniif ammoo mootummaan naannoo Oromiyaa haala mijeessee this has been tried many times. Rakkoo Itoophiyaa osoo hin furin rakkoon Oromiyaa naannoon Oromiyaa addatti nageenya hin argatu. Maaliif Oromiyaanis naannoma tokko kan Itoophiyaa keessa jiru. Daangaan Oromiyaa haa kabajamu jedha ibsi kun fakkeenyaaf. Daangaan Oromiyaa administrative boundary paartii bilchiginnaatiin buluudha. Kan daangaa naannoo Amaaras jiru, kan Somaales jiru, kan Kibbas jiru jechaadha. Kun hundinuyyuu is just administrative boundary dha malee paartii bilchiginnaa biyya bulchuutiif boundary uf dandahee birmadummaa ofii qabu kan mootummaan naannoo Oromiyaa akka waan mootummaa uf dandahee tahee nageenya birmadummaan daangaa Oromiyaa sii tiksu gootee dhiyeessisa. Sadarkaa simplified way of approach. Inni kun isa tokko jechaadha simplify gochuudha. Kana jechuun dhimma hamtuu Itoophiyaa tana rakkoo keessa galchite. Oromiyaas dabalatee rakkoo keessa galchite. Maqaa dhahuu dhiisuu jechaadha. Exactly what Izema has been doing. Kana yeroo jennu maaliif kana godhanii kan jedhu abaawoon gullallee maaliif kana godhe kan jedhu ibsa haasoo kennanii gaariidha. Asirratti wanti tokko ka'ammas ibsa jennoo kun tuqe dhimma ximmiddooti. Paartiin abaawoo gullallee kun paartii turaadha. Hoggansi isaa Daawudis Jaal Daawud beekamaadha. Nama siyaasaan bilchaate. Qaama warra kaabaa jedhee asirratti barraa'ee jira. Warri kaabaa kun ximmiddoo tahanii jedha. Maqaa hin dhoofne. Paartiin fincilaan qabsaawaa jiru maqaa qaba. Asirratti dhoysuu hin barbaachisu. Akkuma abaa'oo wobo, abaa'oo gullallee, abaa'oo jennee akkasitti maqaa kennaniif isaanis paartii maqaa of danda'e qabu. Fakkeenyaaf naannoo Tigraayitti warri guruupiin fincilika siyaasaa warra kaabaa yeroo jennu qaama siyaasaa kaabaa jechuu kontekstanitti isinii sirreessee jechaadha. Isin warruma kaabaa jettan. Garuu dhaabbilee siyaasaa kaabaa kan fincilan yoo jennu maqaa dhahuu barbaachisaadha. Naannoo Tigraayitti yookiin TPLF jedha yookiin ammoo TPP jedha kan gara Affaar kana Abiy deeggaree achitti ijaaraman. Maqaa paartii sanii dhahuun barbaachisaadha. Uummata irraa addaan baasuuf jechaadha. Warra kaabaa walitti qabanii yoo jedhan Eertiraanis dabalata. Yookiin Shaabiyaa jedhaati maqaadhaa paartii sana uummata
Eertiraa kallattiidha warra kaabaa yeroo jedhan ifaa miti. Irra deddeebiidhaan waan kana walitti qabanii warra kaabaa diina kaabaa maal jedhan maqaa otuudhaan gaariidha. Faannoon amma finxaalii faannoo jedhanii namni baay'een dubbatu kun paartii maqaa of danda'e qaba. Amaaraa faannoo biheeraawi niqnaaq jedhama miti. Afaban jedhe maqaa isaanii dhahatee ittiin beekamu kan mootummaa wajjiinis yeroo baay'ee negoosheet gochuudhaaf nama bakka buufatee yaalaa ture dho'isaadhaan jechaadha. Kan beekamu paartii maqaa qabu. Kanaafuu gurmuun kaabaa siyaasaa maqaa qaba malee gurmuun maqaa hin qabne kan atakaaroo siyaasatii fi biltsiginnaan ximmiddoo jettuun isinis dhaaba bilchaataa tura maqaa keessaniifuu kitti quuqamtanii miidiyaa kanarratti amma nama tokko afaan dubbii dhoorgitan. Isin ibsa ejjennoo gurguddaa kana yeroo baaftan maaliif maqaa hin dhoofne maqaadhaan shaabiyaa TPLF afaban jettanii maqaa dhooftanii maaliif ibsa ejjennoo hin baafne warra kaabaa jettanii walitti qabee uummata kaabaa kana hunda diina uummata Oromoo haala godhuu danda'uun maaf wanni konfiyuuzinii uumuu barbaachiseef akkuma maqaa keessaniif quuqamtan diina sanis uummanni Oromoo haa hubatu kana ifa gochuun isinirraa eegama ture jechuu barbaada. Kan biraa akkuma kanaan dura jedhe rakkoo nageenya Itoophiyaa irratti ibsa ejjennoo kun takkaayyuu hin tuqu. Sababa rakkoo Itoophiyaa hin tuqu sadarkaa Oromiyaa qofa tuqee bira taruu barbaada. Kun taktikaalii ilaalcha rakkoo guddaa dhiphisuu xinneessuu fi sagalee kennuu fi this is a style of Izema. Bu'uura rakkoo dhoysitee fakkeessuudhaan jiraachuu practice godhaa jirtan jechaadha. That is not going to help the Oromo people. Isa kanarratti ibsuu barbaada utuu akkuma kanaan dura jedhe utuu rakkoo biyyoota ollaa kennaa Itoophiyaa wajjin nagaa hin arganne Itoophiyaanis ni jeeqamti. Kan Itoophiyaa keessaa ammoo naannoon isin Oromiyaa wajjin waliin jiru wal keessa jiru naannoon Amaaraa sun nagaa hin arganne Oromiyaan addatti nagaa hin argattu. Dhimmi kun dhimmi naannoo Oromiyaa Amaaratis Oromiyaa nageenya Oromiyaati murteessaadha. Maaliif kan kana hundaa kontirool godhu paartii amma ABO'n waliin dorgomee irraa duwwaa bahee paartii mo'attan filannoodhaan mo'attan jedhee amma indoorsi godhu kana jechaadha. Paartii makana jiddugaleessa biyyattii taa'eeti Itoophiyaa hundaa isatu bulcha. Mootummaan naannoo Oromiyaa gaaddisa hooggansa paartiilee Oromoo walitti qabuu qabaa jedhan. Mootummaan naannoo Oromiyaa paartii biltsiginnaati. Paartiin biltsiginnaa caaseffama ijaarsa sabarratti ijaaramu balfee gatee jiramti. ABO'f KFO'n wajjin sadarkaa kanatti hin gahin wajjin xalayaa barreessanii mootummaa naannoo Oromiyaa dubbisuu barbaannan jalaa dubbatuu dide. Maaliif paartii ilaalcha siyaasaa sabaatiin ijaarame hin deeggaran isaanis paartii sabaatii miti sabaan ijaaramee miti. Ilaalcha siyaasatiin paartii ijaarame kamuu hin deeggaran waliin mari'achuudhaafis fedhii hin qaban waan ta'eef sa'a keessan gubdanii hooggansa isaanii indoorsi gochuu yoo ta'e malee yookiin ammoo uummata biratti burjaajii uumuu yoo ta'e malee ibsa ejjennoo kanaan rakkoo nageenya Oromiyaa kan amma wal xaxaa ta'e complex multi dimensional ta'e kana ibsa ejjennoo kanaatiin furuun hin danda'amu. Kanaafuu ibsa ejjennoo kun completely ibsa ejjennoo dhaaba ABO kan ummata Oromoo bilisoomsuuf kaayyeffate kan rakkoo uummanni Oromoo keessa jiru kana irraa qolatee gara jijjiiramaatti gara dimokiraasiitti gara sadarkaa akka kaayyoo ganamaa birmadummaa ummata Oromoo mirkaneessutti kan deemu otoo hin taane kaayyoo xixinnaa filannoo irratti hirmaachuu lafa kaa'ate filannoo irratti waan hirmaateef
usu zeeroon galu ammoo kaayyoon kiyya dhibbaan dhimmatti naa milkaa'ee wanni ani irraa gaabbu hin jiru jechuun moo kaayyoon filannoo maali kan addunyaan ittiin wal dorgomuuf? kaayyoon filannoo sagalee ummataatiin mootummaan ummata haa gadi dhaabbatudha. kaayyoon filannoo irratti paartiin tokko hirmaatuuf isa kanatu isinii milkaa'ee moo maali wanni dhibbaan dhibbatti kaayyoon keenya nu galmaa'ee jettanii asirratti ibsa jennoo keessan kunis baay'ee gadi bu'aa ta'uu ibsuu barbaada. Probably ni fooyyaa ta'a ani hin beeku amma haala amma jedhamutti wanti nu qulqullaa'u qabu baay'eedha. Maaliif hooggansa double agent ta'an kan uummata biratti beekamtii hin qabnetu abaa'oo gullallee kana bakka bu'ee Finfinnee irratti mo'ate jedhamee jira. Inni kunis ifatti nu bahuu qaba jechaadha. Kanaaf paartii kana qeeqnee akka inni qulqullaa'u akka inni sirraa'u akka inni kaayyoo ganamaa isa ummataaf bahee sanitti deebi'ee sirraa'u gochuu barbaannaa boora'eet qulqullaa'a waan taheef inni tokko isa kana jechaadha. Inni lammaffaa bakka buutonni Finfinnee irratti dorgoman nama lamatu abaa'oo bakka bu'ee mana maree Finfinneetiif dabre jedhanii isa keessaa namni tokko beekamee jira. Innis Kaffaluu Baqqalee jedhamu sun isa sana jechaadha. Nama kana kanaan dura miidiyaa irratti hin beeknu nama hoogganoota abaa'oo gurguddaa hunda isaanii ni beekna kan Finfinnee jiran jechaadha. Nama kana hin beeknu beekuun nurratti dirqamaa miti. Probably isaan wal beekan danda'a jechaadha. Lammi Gammachuu sirriitti sheer godhee jira gaafa duula na filannaa irratti namoota list ta'an Finfinnee keessa jiranii Finfinnee bakka bu'anii hirmaatan jedhamee jira. Namoonni kun ammoo dhuunfaadhaan amma information bahaa jiru gartuu maafiyaa kaluu kana uummanni irraa balaaleffataa ture keessaa ijoollee hirmaatan ijoollee basaastuu paartii bilxiginnaa tahanii uummata dararaa turan kan kallattiidhaan caasaa mootummaatiin aangoon kennamee fi bulchiinsa magaalota kutaa magaalaa Finfinnee keessatti dargaggoota bilxiginnaadhaaf gurmeessuudhaaf gurmii dargaggoota irratti bilxiginnaadhaaf hojjetan nama sadarkaa sanitti beekamu kan basaastuu mootummaa ta'uu namoonni maqaa isaatiin kallattiidhaan beekan kan leenjii kennaniif kan sirriitti evidensiin baay'ee jiru jechaadha. Kanaafuu nama kanatu abaa'oo bakka bu'ee Finfinnee irraa dabre yeroo jedhamu gaaffiin miidiyaa irratti atakaaruu gurguddaa uumte inumaayyuu abaa'oo gullallee jechuun biltsiginnaa gullalleetii sadarkaa jedhamutti duula walitti banaa jirti miidiyaa irratti namni duula walitti banaa jira. Qulqullaa'uu qaba. Kun dhimma yaachisaadha. Maaliif abaa'oon yoo barbaade biltsiginnatti makamuu ni danda'a. Garuu confusion hin barbaachisu. Barri bara confusionii miti. Dhimmi kun sirriitti qulqullaa'ee miidiyaa irratti dhufanii haa qulqulleessanii. Yeroo san ummannis lakki kun dogongora, kun ammoo sirriidha, kun maqballeessiidha, kun ammoo isaanumatu rakkoo fide ifatti haa beekamu, kun haa qulqullaa'uuf gaafanna jechaadha. Inni tokko kana. Kanaafuu evidensiin jiru, informationni jiru nama kanarratti guruppii maafiyaa nama kana qofaa miti hogganootii abaa'oo gullallee jedhamu kana keessa kan caasaa mootummaa jalatti akka double agentiitti hojjetantu jira. Kan asiin dhimma dantaa uummata Oromootiif dhaabbanna jedhanii alaabaa abaa'oo asirratti maxxanfatan kan asiin ammoo paartii gita bittaa maafiyaatiif odeeffannoo dhaaba isaanii odeeffannoo hawaasaa dabarsanii jiran jedhamanii evidensiidhaan expose hawaasni godhuu jalqabee jira jechaadha. Akkuma maafiyaa deengadda hawaasni expose gochuu jalqabe jara kanas expose gochuu
jalqabee jira. Kun information hawaasa irraa argamu waan ta'eef waakkachuunis hin danda'amu akkuma maafiyaa dheengaddaatti uummanni balaaleffataa jira jechaadha. Dhimma kana qulqulluu akka dhaabbatitti qulqulleessuu qabdanii. Probably namni baay'een maaliif abaa'oo gullallee jetta maqaa akkasumaa dhoofta abaa'oo shaneetu jira. Kan anaa miti kan shanee itti baase Shimallis fa'aa itti baase. Shimallis illee shanee ofii qaba. Inni rakkannee baramu abaa'oon kun bakka meeqa jirame? Abaa'oo Hiltan jedhaa turre gaafa dura inni isa jedhan. Abaa'oo tokkoome jedhaa jedhan. Mee akkas hin jedhina maqaa jarri dhiifteedha jaal Galaasa Dilboollee amma bakka dhugaa jiranii. Amma ammoo abaa'oo wabootu jira. Kan alaabaa abaa'oon gullallee qabatu wal faana qabatu dhaaba politikoo militarii ta'ee bosona jiru jechaadha. Kunis abaa'oo waboo jedheef waamu. Abaa'oon kun ammoo abaa'oo biraati wajjin hanga ammaatti mana murtiitti wal karakkaraa jiran nuti abaa'oon sirriin kana malee abaa'oon kanaa miti jedha. Abiyyi ammoo isaa tolte abaa'oon gurguddaan boreessan Diima Nagootirraa jalqabee jalkumsa gurguddaan qajeela Maddaasaa irraa jalqabee na bira jiraayu abaa'oo isin jettan meetu paarlaamaa na wajjin jiranii jedhaa jira. Kanaafuu isin hin barbaadu kanaaf zeeroo isin baasa jechaadha. Maaliif nama barbaade bichaa isin keessaa fudhata maqaa keessanii taphachuu. Kanaafuu ejjennoo qabattanii akka kafaa'ootti cichoominaan dhaaba keessan eeggattammoo akka izeemaatti bilisiginnatti galtanii kana dhimma keessa waan ta'eef riifoormii keessan godhadhaa dhimma kana gadi baatii miidiyaa irratti dubbadha. Nuti waan informationii argannerra kan miidiyaa irraa argannerra deebinee hawaasan keenya akka isin sirreeffattaniif namoota dabalajantii ta'an dhaaba keessan keessa jiran uf keessaa qulqulleessaa. Maafiyaa ummata gooluu expose godhaa jiraa miti uummanni. Isinoo isin hin tuqan maal isin nabiyyiidha. Sirreeffadhaa isinitti himna qulqulleeffadhaa dhaaba keessan jechuufi ani asirratti gabaabsaa galatooma.